Gadi baatu hawaasa kana fudhattee bahaa jirta. Kanaaf tokkoffaa, namoonni waan akkanaa hordofan kun sadarkaan isaanii maaliin ni jennee yoo ilaalle, homaayyuu miti. Tokko. Tokko. Kun ilaalamuu qabu, barbaachisaadha. Homaayyuu miti. Yeroo ta'eet, dirqama sitti ta'eet, mana kee keessa diinni waan jiruuf moobaayilli hogguu bantu isatti dhufta. Hogguu ergu daa'ima keetitti si harkaa dhufa. Nama beekuu fi nama hin beekne dhufa malee sadarkaa wayiituu hin qabu. Tokko kana. Isa lammaffaati. Sadarkaa maayyuu haa qabaatu. Hogguu deemu garuu ana fudhatee, saba kiyya fudhatee, Maqaallee naannoo kiyya fudhatee, maqaa naannoo kiyyaa fudhatee, maqaa diinii kiyyaa qabatee, waan na fakkaatu qabatee, nuti tooba godhachuun, utraa godhachuun, waan shaa'irri islaamaa qabu godhachuun biyya kana keessatti nuti lubbuudha. Akka Aadaan naannoo aadaa biraatti Arabaati. miti. Akka naannoo biraatti Ammoo miti. amantii islaamaatu Akka itti beekamu kofiyyaan biyya kanatti godhatamu islaamummaani, mallattoo islaamummaati. Toobni biyya kanatti godhatamu, mudawwarri biyya kanatti godhatamu mallattoo islaamummaati. Ture. Kitaaba qabattee deemuun, adaba islaamaa, shaa'ira islaamaa fakkeessitee deemuun mallattoo islaamaati. Akka naannoo biraatti hin fudhannu. Warri tooba godhatee kiristaana ta'ee jira bara. Amantii biraa qabu jira. Jira. Biyya ambaa irratti. Sooriyaan amma Tokko hin qabu. Sooriyaan, Masriin tooba kaayyatan. Nu biratti akkasii miti. Akkasii miti. Akka aadaa keenyaatti, akka biyya keenyaatti, akka saba kanaatti shaa'ira keenya waan silaanu mallattoo godhannee deemnuun qabatanii gadi ba'uun achuma nurraa dhaabbachuu qaba. Tokko kana. Lammaffaa. Gadi baanii akka hin taane sana ta'uun Achumatti. Amaamaa Lammaffaa. keenyaan amaamaa keenya fudhatanii Fakkaatanii afaan keessaa summii tufuun Akkas achuma dhaabbachuu qaba. Lammaffaa. Si fakkaatanii, saba kee fakkaatanii, naannoo kee fakkaatanii, iddoo ati itti dhalattee fi dhaloota kee fudhatanii hawaasa ittiin gabbaa'u achi nurraa dhaabbachuu qaba. Abbaan waan barbaade ta'uu hin danda'a. Maqaa sabaa, maqaa naannoo, maqaa biyyaa, maqaa gandaa, maqaa amantii, Maqaa abbaa haadhaa. Maqaa haadha abbaa maatii gosa isaa fira isaa qabatee ka gadiin ba'u kana tokkoffaa mootummaan akka mootummaatti waan adaba bira darbe kana nurraa dhaabuu qaba. Lammaffaa, hawaasni akka hawaasaatti, sabni akka sabaatti waan namaaf nama walitti naqu Namaa fi yeroo nama mootummaa walitti jettu kan amma qaban. mootummaan akka yeroo ka'ee Walloo Arsiidhaan waa jedhe, fakkeenyaaf haa jedhu, Arsiidhaan Walloodhaan waa jedhe, hawaasa waliin buusaa jiranii jedhee wanni eegamu tokko jiraachuu Lama qaba. naa qabi kana. Lama. Sadaffaa. Nama hawaasaa fi hawaasa walitti buusu. Nama amantii fi amantii walitti buusu. Nama maqaa fakkeenya amantii tokko godhatee amantii biraa maqaa amantii saniitiin diigu dubartii baay'ee hayyuu qabnu of keessaa. Tole. Dubartoonni kun ilmaan isaanii hogguu gabbahanii ilmaanuma isaaniitiif yoo ofiillee dhaluu baatan ilmaanuma isaanii dubbiin. Haala hin taane irratti argaman, mustaqballi hawaasa kanaa, egereen ilmaan isaanii, eenyutti fuudhuu deeman, eenyutti heerumsiisuu deeman, eenyutti kennuu deeman, eenyu guddifachuu deeman, haadhummaan eessa jira? Kanaaf kan ani barbaadu, gabaabumatti sii kennuuf ustaan, kan ani barbaadu, wanni hundi itiksii qaba, seera qaba. Naamusa. Hawaasummaa ta'e, daangaa biyyaas, daangaa sabaas, daangaa naannoos, daangaa eenyummaas, daangaa hujii saniistu jira. Kuni hoo akkamitti to'atama? Gaheen kennallee maal fakkaachuu qaba? Kuni yeroo tokkotti dhaabbatee maqaa gaaddisa islaamummaa jalatti daldalli daldalamu dhaabbatee, gaaddisa naannoo irratti wanni hojjetu daldalli dhaabbatee, maqaa naannoo moggaafatanii, maqaa qe'ee moggaafatanii daldalli hojjetamu dhaabbatee, sifa islaamaatu hin qabaatin, kofiyyaa kennaa hin qabaatin, safuu qabna, aadaa qabna, gadi ba'amee hawaasaan walitti haasa'anii stop yoon jedhamini ka alaatti deebina, ka biyya keessaatu sirreeffachuun yeroo nu barbaachisa. Fakkeenya akka mana keessaa Jamaaliif kan kenna. Naannoodhaan yoo ta'e waan komanii qaba, immoo waan naannoo hundeetti walii galu. Dur namni barmeexaa kaatu Amaara irratti arge. Maqaa dhawurra koon qabu. Amaara irratti wanni nuti agarre barmeexaa akkana sillaa'oo barmeexaa akkanaa kana Amaara irratti agarree miti. Nama naannoo keenya ijoolleen sabiyyiin baadiyyaa keessatti hadhaarraa barmeexaa kaayyattee yoo isin sitti dhufte ummata of dhabamsiisuu barbaadu jira. Maaliif jennaan, namanni irratti arge sanatu hin barbaadu nama irratti arge sana. Abbaa inni irratti arge sana balfaa jira. Waan inni godhatee dhufe. Laalaa biraattu. Laalaa biraa dubbeedhaa qaba. Barmeexaadha bar. Carqiidha bar sila. Carqiidhaa mi? Nama irratti argee qaba. Waa tokko, waan fokkisaa tokko yeroo nama irratti argitee jette akka sana ta'uun barbaada, uummanni kun duula amantiittis jiraachuun jiraani mala. Ani gabaabdutti wanni hin jiru barbaadu. Dubbiin dheerii isinuu. Badaa dheeratu. Social media irratti hawaasni keenya maraatee jira. Hawaasa Maal, keenya maal? jechuu osoo hin ta'in hawaasa keenya keessa namni garii maraatee jira. Tole. Xannachi tokkootu foon guutuu balleessaa Akkana akkana akkana. Maraataan ammoo oguu maraate maraataa abbaa hidhataa jedhan. Tole. Maraataa Jimmaa Jimmaa hidhatu. Maraataa Arsii Arsii naa hidhatu. Maraataa Baalee Baalee haa hidhatu. Maraataa Harargee Harargee naa hidhatu. Akka naannootti Haa haa hidhatu hidhatu. jechuun ammoo akkatti hidhattan isinii himna. Akkatti hidhattan. Oromoo rakkoo oguma ammaa. Namni waan sodaatu hin qabne mataan isaa yoo Maraataa naannoo amma fakkeenyaaf maraataa Jimmaa Harargeetti maraates Jimma galee Jimmatti hidhata. Lakkii, haa xumuru, Ustaaz, haa Jimma jiru Harargeeti. Harargee jiru Harargeeti. Jimma ta'us. Naannoo jirutti Nama jira. Naannuma jiru. Nama kana Rabbiin akkatti ijaaree jira. Akkatti waliif fidee jira. Nama keessa Dhugaa. yeroo garii namni hin jiru nama jechisiisa. Maraataa ifii abbaa hidhataa jechuun Sirri. yoo ganda kana keessa fakkeenyaaf amma nuti bakki jiru Finfinnee furii keessa jirra. Furii keessaa namni tokko maraate. Asumatti hidhanna. Yoo Numa qabdi. yoo maraataa furii warri furiin hidhin maraataan gabbaheeti bakka hunda waliin ga'a. Akkana gaaziin baay'atee midhaan hin balleessu. Waa hunda balleessa. Akka kanarra hamaas ni jira taatee jechuudha. Dhugaa. Akka sanirra hamaa sani kuta. Dhugaa. Akka dubbachuun taane. Kanaaf gabaabsinee wanni jennu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahih keessatti kiyye. Haddii jaanii jira shari'aa islaamaa keessatti. Nama waa hate harkarraa muruu. Tole. Nama nama jeese jeesuu. Kan nama fottoyse fottoysuu. Jaanii qisaasaa jira. Aya. Qisaasa kana Aya. Nabiin sallallahu alaihi wasallam waa'ee qisaasaa kana dubbatee waan Qur'aana Rabbiin buuse kanaan biyya nageen goone qisaasa kanaan nagee godhaa jedhi. Ahaa. Namni wanni hatuu dhiisuuf harkan irraa muran jee dooluu laaleeti harka muraasan sodaatee sanirraa gorfamee hanna dhiisa osoo hanna fedhuu. Nama badii dalagee sagaggaalummaa dalage ajjeesuu garafuu sharaa keessa waan akkasii jira. Isiisan arras wanni sun ni haftee jechuudha. Ma hawaasa balleessiti nama tokko jecha biyyi baduu hin qabu jechuudha. Amma fakkeenyaaf fudhannu ka biyyaatti miti ka alaattis wallaansisaa laafaadha. Yoo ni wallaanne inni walii galle hawaasni kun manguddoo biyyaa qaba, sheeka biyyaa qaba, hayyuu biyyaa qaba, Akkana. Dargaggeessa biyyi jala deemtuu jira. Osoo kun hundi jiru bar du'a isaaniiti malee du'a namicha kanaati miti. Namni tokko gabbee dubartiin takka gabbaatee huccuu ofirraa haftee waan feete haasoftee waan feete taatee waan feete jettee nagaumaan bobbaatee galtee namni itti dubbatu dhabuun du'a hawaasa sani warra isin keessa jirtuu sani malee kasiitii miti. Kasiitii miti. Akkana laa dubbe. Dargaggeessi tokko gabbee maqaa Baalee himatee, maqaa Harargee himatee, maqaa Jimmaa himatee, maqaa Shawaa himatee, maqaa Oromoo himatee, ol guddisiu maqaa Islaamaa himatee, sheeka fakkaatee, sheeka balu jee sheeka maqaa fi baasee gabbee waan sheeka irraa hin fakkaanne, waan namummaa irraa hin fakkaanne, waan aadaa Oromoo keessa hin jirre hoggaa gabbee dubbate wanni dawaan isiisira. Harka fiitiin osoo hin ta'in harka biraatiin qaqqabatanii kaawuyyaa godhanii isa akka namni biraa lamada deebi'ee waan akkanaan dalagne godhudha. Gaafa isatti dhiisan inni nutti deebi'a. Badaa bareedu. Baay'ee bareedu. Gaafa isatti dhiisan inni nutti deebi'a. Isarra laallatee ka biraatis edaan akka inni Miicamee tokkofamuu qaba. Miicamee tokko. Kanaaf wanni Qulqullaa'ee jira. Huccuu nu kaawwee godhanii miicanii. Nama tokko afaan qolola keessaatiin dubbanne. Ishi bareedu. Namni yoo Naa ta'eera jedhe. Namni yoo waa balleesse biyya manguddoo jirtutti. Yoo isinii aadaa Oromoo, aadaa Oromootiin isinii ilmi ganda keessatti waan hin taane hogguu dubbate. Ilmi ganda keessatti waan hin taane hogguu dubbate. Ilmi kan gosaati. Ilmi kan gosaati yaani abbaatti dhiisanii Gosatti yaaman. Gosa yaamanii Gosatti yaaman abbaan quban qabu. Abbaan adabuu hin danda'u. Ulee namaan gara fancirattee fiddee abbaa as dhaabanii mucaa as dhaabanii mucaa dhiisanii abbaa tuman. Hoggaa abbaa tuman abbaan maaliif na tuman inni beekame mucaa tuma. Hin dhooyne dhayi sirriitti hin dhooyne dhayi jaaniiti abbaa gara. Achi booda ulee abbaa haara fudhachiisanii abbaa kaayanii ilma harka dudduubatti hidhanii gosti gandi guutuu waliin bahee akka gaariitti shaffeeyyan jechuudha. Kaawuyaan Akkam duune akkam miidhamnetti kelkee irraa hin cabnetti ulee qaqalloo ciranii fidanii Dirra kanaan gara fannu waan dhaqqabneen isinii hima ni tokkosan jechuudha. Kaawuyyaa godhanii qixxeessanii achi booda haaduma isarraa hiikan sanii fuudhanii hoolaa takkaa'uu dibicha itti hidhanii fidanii qalanii gosa san nyaachisan. Namni tokko ganda san keessa waan balleessu jechuudha. Maaliif jennaan eenyu sodaatan? Mootummaa si sodaatan, seera si sodaatan, eenyu sodaatan? Wal sodaatan jechuudha. Kanaaf wanni hafe har'a hawaasa keessatti wanni hawaasa keessaa dhabamuudhaan namni hundi gabbahee haqqisee waan hin taane. Huccuu ofirraa yaasee waan hin taane dubbatee, waan nama haqqisiisu, waan magaalaa baasuu hin taane, waan dubbachuu hin taane wanni namni dalaguuf nama wajjin jiru santu isa dhiise. Namni kophaa jiru hin jiru. Silaa waadhaaf abbaan qabu jettee? Dhaggeeffadhu. Ka Suudii jirus haatichi bira jirti. Abbaan bira jira. Obboleessichi bira Nama jira. achi jiru santu haadha Achi isaa. jiru yoo fakkeenyaaf alal aqalli gad xiqqeessine, yoo inni Baale ta'e Baale meeqa achi bira jira. Akkas. Yoo Bira inni jira. Yoo inni Harargee ta'e Harargee meeqa achi bira jira. Adeeraa jira, obboleessaa jira, eessumaa jira, fira meeqaa jira. Kanaan ala ilma Oromoo achi jira, ilma Islaamaa achi jira. Lammiin Maaliif jira. ulee shaffee san ciranii fidanii fannisanii akka gaariitti kaawiyaa kaayanii social mediuma san irra waraabanii guyyaa tokko yoo gad lakkisan namni tokkolleen ganaa deebi'ee social media irra waan akkasii hin dalagu. Kanaaf ergaan gabaabduun nuti hawaasa keenyaaf dhaamnu, namni Rabbiin sodaanne, namni yoo mootummaan sodaanne, namni maal naan ja'aniin sodaanne ulee sodaata. Shaffeeyyuu sodaata. Kaawiyyaa godhu sodaata. Hawaasa keenya keessaa wanni arraan tana dhabame, hawaasni harka duduuba wal hidhee wal garafuu dhabame. Hawaasni wal kaawiyyaa wal qixxeessuu santu dhabame. Dubartiin akka feete gabbaatee waan dubartii irraa eegamne dalaydee, dargaggeessi gabbahee waan dargaggeessa irraa eegamne, waan nama Islaamaa irraa, nama Oromoo irraa, waan Islaamummaa keessa hin jirre, waan aadaa Oromoo keessa hin jirre wanni dalaguuf kana. Tana kanaan dawaan isiidhaa gabaaba kanaa jennaan. Kalamadaa as deebinee amma biyya keessa nama jiru akka obboleessa keenya Sufiyaan reefu kaasatti, yoo gama Islaamaa taate ulamaa jira, majlisaa jira, imaama gandaa jira, manguddoo biyyaa jira. Namni kun hawaasaa wajjin jiraata malee kophaan jiraatu. Masgiida kana dhufee si wajji salaata. Qabanii gabbaasanii waan akkanaa dalaydee masgiida Islaamaan nu wajji sagaddaa jaanii firraa akka burqajjaatti Iddoo barbaadetti qabanii yoo gabbaasanii guyya tokko masgiida ari'an, firraa ari'an, namni kun as deebi'ee maqaa sheekaa himatee, maqaa mudawwar uffatee, imaamaa kaayyatee waan hin taane godhuu akka ofii barbaadetti deemuu danda'a. Akkan. Kanaaf hawaasni keenya amma ijaaramee jira. Tarkaanfii fudhachuu irra hafe warra social mediaatiin osoo tarkaanfii Warri biyya keessaa ogguma duraatuyyuu namni biyya keessaa kuni Nagaa Rabbii qaba. ijoolleen ilaa dhiira baalagatu nagartu. Bakkuma hundaa'u Nama biyya keessaa. Wanni jira numa jirti. Naannoo keessa, biyya keessa nagaa jira. Wanni jira, waanuma kana keessaan deemtee dhufti ni jirti. Nu hawaasaa wanni jennuun biyya keessatti dura majlisa Islaamaatiin waan jennuun, majlisni ilaa keessaa Oromiyaa fa'aa ilaa ganda gajjaaramee jira. Ganda isin jirtan keessatti, ganda sheeyini jiru keessatti, ganda itti gaafatamaan majlisaa jiru keessatti, namni tokko maqaa Islaamaatiin gabbahee, maqaa sheekaatiin mudawwara uffatee, imaamaa uffatee akka naggadan hadaraa jennaan. Manguddoo biyyaatiin ilmi biyyaa tokko, ilmi Mahammad, ilmi Aadam, ilmi Caalaa, ilmi Ibsaa osoo isin beeytanu gabbahee waan Islaamummaa keessa hin jirre, waan safuu, waan aadaa Oromoo keessa hin jirre ganda isin jirtanitti akka gabbahee hin dalayne tana seeraan hin eeginaa jennaan. Warri seeraatis numa jiru. Warri seeraatis liqamanbaraa haa ta'u. Seeraan hin eeginaati. Seerri inumaa kanarratti gargaara malee. Isaan hin eeginaa haa jennu malee, isinis namni tokko gabbahee ganda ati jirtu, ganda ati bulchitu keessatti, ganda ati hooggantu keessatti waan seera keessa hin jirre, seera mootummaan hayyame, waan aadaan Oromoon hayyame, waan shari'aan Islaamaan hayyame asuma gabbahee dhiichisee hojjetee nagayaan mana galee ol baaftee hiitee duruu namoonni irran deemtu. Gabaabinatti isaaniinis kana jennaani. Gama shari'aa Islaamaa yoo deebine, shari'aan Islaamaa haqiiqaa yoo dubbanne, wanni shari'aa Islaamaa irra gaariin jirtu. Shari'aan Islaamaa waa'ee amma fakkeenyaaf namni gosaa wal arrabsaa miti. Waa'ee gosummaa irratti daangaan shari'aan Islaamaa keessa ilma dhalateen namni abbaa isaa malee nama biraatti, saba isaa malee saba biraatti firkise jennanni irratti haraami jee nabiin ka gosa biraa himate. Sanyii biraa himate, لا gosa biraa. ترغبوا عن آبائكم فمن رغب عن أبيه فهو كفر. حديث رياض الصالحين qaba, حديث Bukhari Muslim. Namni shanyummaa isaa jibbee shanyummaa isaa irraa achi bahee Gosa ofii. gosa biraa Maqaa himate saba ofii. Waakkatee. Gosa isaa waakkate. Maqaa saba ofii waakkatee jedhe. Kufrumma amantaa irraa bahuudha, daangaa Islaamaa cabsuudha jee tokko. Ilmi immoo abbaa, abbaan ammoo ilma isaa. Namni ilma isaa inkaare, ani hin beeku, ilma kiyyaa miti jee, namni inkaare guyyaa qiyaamaa walgahii aalamaa san irratti Rabbiin isa xiqqeessaachuu jira hadiisa. Akkasuma ammas dubartiin ilma ka isiin ka abbaa mana isiin tahin alarraa fiddee gosa takka keessa galchite فالجنة عليها حرام, jennanni irratti haraam. Akkana daangaatti ijaarte Islaamummaan gosummaa jechuudha. Gaman talaatiin Irraa waa'ee gama ilmaatiinis wallahi. gama abbaatiinis akkasitti eegi. Shanyummaa akkasitti eegamte san tokko shanyii nama kaanii arrabsuun maal jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم? Waa afur ummata kiyya keessatti amrii jaahiliyyummaati jedhe. Isiin sun maal jennaan, takka. Gosa fiitiin namni gabbahee dhaaddachuun, gosa namaa waraanuun, nama du'e ka du'an oola irratti iyyuun, rooba Rabbiin roobse urjiin nu roobe jee himatuun, waa afran kun aadaa jaahiliyyummaatii jee nabiin. Aadaa bareentuma, aadaa wallaalaa jechuudha. Kanaaf hawaasa keenyaan wanni jennuun, namni tokko gaafa gabbahee gosa nama biraa arrabsu. Gosa miti bar, ganda bar, gosaan tokkumaa bar, wanti walitti tokkumaa bar, gandumaani ganduma jamaalaan iyyee arrabsa ganda koo taa'ee. Akkanuma. Si galera dubbiin. Akkanuma. Ganduma koo taa'eeti ganda jamaala riitii waa jedhaa barra. Amma dubbiin jirtu tana. Namni isa san qabuu qabu tarkaanfii irra fudhachuu qaba. Ganda inni arrabsee osoo hin ta'in Namuu naannoo deebisaa san warrumachi jiru santi Isaan kana. shaffeeyyaa Oromoo dursan harka dudubatti hidhanii Kaawwiyatti amma. Kaawiyyaa san kaayuu qabanii isinitti hin dheereessinu, waan kana bal'inaanis itti deebinaa. Sirrii. Hawaasni ijaan laaluu malee, sammuun yaaduu malee, harkaan tarkaanfii fudhachuun dhaabbatee namni waan sodaatu dhabee waan ifiin Ne riiformii keenya waan haaraa akka haaraa akka isin barbaachiftu barbaachisummaa keenya baga nu bartanii malee, baguma isin barbaachifne malee nu jirraa jechuudhumaa fi amma warri biyya keessaa jamaal Isatti maxxanse. Jamaalitti maxxanse. Innannaa achitti 7334 7334 lakkoofsa kana innaannaa dhuguma gadi gargachi. Naanna'u. Naanna'u. Naannoo sirrii jira. Naannaa? Siif naannaa malee jaraaf hin naanna'u. Ani kun naannaa isaan argaa jira. Yeroo gariidha ustaaz. Nama shaayii dhugu asumarratti namni haa hubatu. Nama shaayii fi bishaan dhugu yoo achi keessaa harka bitaatiin dhugu. Harka bitaatii miti. Kanaafuu mirga. Harka bitaatiin inni sheeka mirgaan dhugi nama jedhu sila gaheera dhuguma. Kana mirga. An kana jedhee asiidattuu waan dhugu nama garii shawwaduun mala. Akkas. Bitaa karaa godhaa bo. Akkas. Mirgaan nu dhugee hin finne mirgaan waan Ayya, ayya. 7334 Hamiltan warri biyya keessaa. Birriin tokko waa siin gootu. Waa siin gootu, waa siin gootu. Nummoo nu fayyaddi. Nummoo nu fayyaddi. Birriin takka dhabamaa jirti iyyuu bara. 5 gadi dhabamaa jirti. Wallaahi jedhe. Siistamumarraayyuu amma 5 gadi kopheefillee hin taatu, Yoo lafa maaliif buute lafa lilmeefillee hin taatu, namni illee dhiisee bira tara. Yaa Rabbi gooftaa. Isii nuu kennaa, ta lafa buutu san nuu kennaa. Isiinuma lafa buutu, isii sibiilaa. Isii sibiilaa ta lafa buutu san gartee lilmee bituu dadhabdee san Qarshii takka isii barbaada. Gaafa risaalaan si bira ga'e qarshii takka murtaaf. Akkas. Qarshiin takkaan kee bakka isin irra sii buutu ati hin beektu. Wama gaarii irra buuteef. Akkana qaba. Toofiqa qabaachuu immoo kunoo Rabbiin akkuma kanattuu immoo akkuma ta'ettuu immoo oofee fidee asiin isinii ga'eera Hamiltaniin. Yoo Rabbi jedhe yeroo gabaabaa keessatti Hamiltaniin Bifa haaraan dhufu. Bifa haaraadhaan riiformiidhaan dhufuudhaa deemna. Inshallah nu bira dhaabbattan jennee yaadna. Barakallahu fiik. Maa silaafuu qalbii keessaa Ganamarra Suudii jirullee takkaan jirullee garatti wal guuruu jalqaba. Kaawwee. Faayidaa tashakkamni sadiidha beeku. Ay, nuti laala. Kaawwiyyee jenne. Hin fudhanna. Nu kaawwiyaa jenne malee hin jenne. 3 gadi. Hidhaa jenne malee wayii. Ani hin isuma jiru. Beeksisee bara. Lakki, lakki, 3 3.